Maallaqa meeqa sirra nyaatan? Waan hin qabu guutuu fixan. Doolaara Wanni takka naa ilmoo ta'e maal nyaachisin? Ilmoo teeti maa affaa isaan hin bitatee? Manatti isheeti waan guutuu dhabe mirgaa. Ee, abdii jettee. Abdii jettee. Abdii jaarsa duniyaa qaba. Duniyaa qabaan beektan? Abdiif jettee. Duniyaa qabaa fuula abdii dura si fideeti. Eh? Jaartii tiyyaa miti osoo. Meeqisuma takka ni jaaladha nageessi. Eessa? Ashama harka fuunee kabajamtootaa fi daawwattoota duniyaatti warreen taatan jirra jirtu isin jechaa jirra walumaan salaamtaa gaafa dame. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ashama harka fuune hordoftootaa fi kabajamtoota keenya. Akkasuma gaa qeeroonis dhuftee nu faana jirti arra Aywa. eda isin biratti hin argamne imaltuu deemanii arra gaa warra dheengadda qabanii mana kiyyatti hidhaandan dhufanii eessarraan geessan jechuudhaaf har'as na biratti argamu jiranii salaamta gaafadha insha Allah gaa ummata kana laal arku jirtan takkaa sarraan tana qabeetiin fidee jira. Duraachitti achi gala kaa kunoo isiinis dhuftee jirti gaa warra duniyaa irratti bobbeessan keessa isiinis takka tuni teega dhugaa himte sanii isiitu maallaqa nuu kafalee maallaqa deemaadha duniyaa irratti. As ba'i isii As ba'i, isiidha. Fuula kaameraa dura. Fuula kaameraa duratti kottu isin ta'e. Isii asitti as baasa. Kottu isin ta'e. Kaaqee bitatan. Kottu isin ta'e. Jaartii abdiitu tana mee fuula keessa sirri ilaaltaniiti daawwattootaa fi Sirriitti isaan lachuutu isaan lachuu. Abdi gaa jaartii tiyyaa miti jaa isiin amma immoo jaarsa kiyyaa itti sanumaafuu hanqamta akka dhugaadha. Mee isin asitti as ba'i. Isiin as baatee ol kee kottu isoo lafa tana waliin ta'e. Kottu asitti as ba'i. Ganaan sii fi Deem abdiis jilbaan. walirra isin geessu ta'a. Walirra akkana isin geessu ta'a. Lallaalin ani ijatee itti Wallaahi laal. ijatee itti Haayilaandii kana akkanatti fuula si gadhiisa. Tamaam. Faraan faraan Wanni safaataan hin jirtu safaataan. Argi laala. Uno laal. Ani jaartii abdiiti. Ani jaartii abdii ta duraaniiti biyyatti na fuudhee abdii. Abdii biyyatti si fuudhee tan. Eenyu si fuudhe? Eessa si fuudhe abdii? Isin ajjeesa abdi na fuudhe. Abdii si fuudhe. Abdii annamuma akkasiitu dhagee hin beeku jee ede maaliif waakkate? Eenyu maaliif waakkate inni? Isa fuula kee dura. Fuula kee dura qabeetiin fuula kee dura si geessu ta'a fuula isaa dura. Abdi jaarsa kee. Abdii Aboo abdii jaarsa kiyya hin jiin jaarsa kiyya abdii hin jiin abdii abbaa ilmaaniiti jaarsa namaati. Ay jaarsa kiyya haa duuba jaarsa kiyya haa duraati ani seefa siin. Ati jaarsa hin qabdu. Rabbi darbe. Eenyu? Bara ati amma jaartii namaati haadha ilmooti. Bara. Jaartii namaatii miti anaa. Keefitti. An abdi jaarsa kiyya. Ati fayyaan qabdu ilmoon taate gurbaa dhaltee abdii abdii. Inninis dhale ana qofaa dhale. Abdii sin fadhuumi maali? Abdii eessa si fadhe maali si beeka abdii? Maa bultii lama ta'e abdii deeba. Nadiis boo abdi jaarsa kiyya. Dirqiin fedha. Awoo. Bakka hawaa nyaata kana jaaman. Ay, isiin maal jechuu barbaaddi bee boo'ee taas afaanuma isiitiin irraa wallaale. Ani jaartii abdiiti. Abdi jaarsa kiyya irraa fi borulleen abdi jaarsa kiyyaan jedhu nu Ati amma. maal- Nama hundaa dura ol fuudha si fuudhe si qeebas. Khalaas. Namiine. Si qeebas. Humna hiika abdi osoo na hiika Akkamitti heerumte du'a yoonni si Eenyu? heerumte booda. Yoo inni sii kubaate maaliif heerumte? Maal ilmoon akkana? Eh? Hayi. Ayyaa. Waan haarii nutti hin baasin as keessa fayyada biyya namaa jirra. Dur hin jirree baasti isiin tun kooy. Maal yoo Duniyaa dhageeffadhu har'aan tani isiin tun dhugumaa himtu. Safaaxaan dabalin jirtu irra. Dhugaa himtu Jaarsa kiyya dhageeffadhu. namni narraa fudhachuun hin du'e. Eenyu wayii fira rafte fira rafte haa ta'u jaarsa kiyya namni narraa fudhachuu maali? Wanni Duniyaan beektu? qobjii itti taa'ime waamuma isiin tun agartee waan isii keessa jira. Waan isaan kana yoo isii wajjin isaan bobbaasee sarraan tana takka takkatti Hangam adda takka himan. dhuga jaartii tiyyaa miti as dakkaan fuunee biyya si duraan hangeessu jira. Tamaam. Abdii Eenyu gadi eenyu halkan Eessaa miti guutuu koo kana Eessaa walitti deemti waliin nuun jenne eessa eessa jirta? Eessaa deemti ani eessattiin isii beekaa halkan guutuu maalis bulu? Abdi jaarsa kiyya. Eessaan? Abdi jaarsa kiyya jiru. Abdi jaarsa kiyya jiru. Ma Abdi jaarsa kiyya jiru. Hin jira abdi jaarsa kiyya. abdii jaarsa kiyya afaanuma kanaan jettaa hoo. Abdi jaarsa kiyya haa duuba. Jaarsa kiyya hin jiru. Us us us. Duniyaa dura. Abdi jaarsa kiyya. Abdi jaarsa kiyya. Us. Afaanuma kana walitti qabadhu namni dhageeffadhu walla asitti Abdi jaarsa si babbasheessuudha. Abdii Ati wani mamaani na qabda dheengadda wanni isii hojii keessa na tumteef maali? As bahi fuula Isaan sooshaal kana miidiyaa dura dubbadhu. arra dhageeffadhu ani garteenaadha ammallee haba'u ta'u. Fuula sooshaal miidiyaa duratti as bahi ati wani mamaani na qabda. Kottu as Isii yoo maallaqa sii kannitee si ergite na tumta. An dhimma takka illee sitti hin qabu. Hayyee. Kan isiin maallaqa nuuf Dhugaa himi dhugaa himi himi dhugaa himi dhugaa maallaqa meeqa sii kannite maallaqa meeqa sii kannite maallaqa meeqa sii kannite meeqa sii kannite maallaqa meeqa sii Maallaqa kannite guyya guyyarraa nuu kannite dila nuu kannite. Maallaqa isiin maal daleetti? Maal daleetti maallaqa? Maal dalayti maallaqa isii? Maal dalayti? Maal dalaydee fidi jirti? Maal dalayti? Nuti maal akka isin Maal dalayti? Nuti maal akka isin dalayti? Maallaqa jecha obboleettii teessan intala Oromoo tumtanii isin maallaqa jecha isin jaartii haftii ta'uu hanqamtan Aboo ani dhugaadha hanqamtan. dhageeffadhu uummata kana dhageeffadhu. Yoo isin wanti godhan Ani uummata kana jaartii isaa ilmaan sadii irraa qaba amata 10 maal? Maal maal akkanaa keessa bismillah irrahmaan irrahim. Uummata kana nuti. Akkamitti akkana Akkamitti isii jecha na tumtan isin dhaabbatanii maallaqa isin yoonaa kan itti isin Way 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 way. Akkamii maallaqa jecha na bitattanii amata guutuu isii wajjin ergamtanii kaan isa kaan Kaan dhabee abdinuman hin dhabne iyyaan oolu. Ajjees ajjees. Wallahi safa egees. Dhiisite. Na dura hikina. Atu muktaar. Akkanatti deemu Garaan isaan hojjetan. Wallaan Garaan ta'ee ta'uu mambal jedhaa. an dhageeffadhu dhalaa fi jinnii dhalaa fi jinnii. Jibbeeti ilmoo isaa fudhatee kute silaalaan nagiyaan jaarsa keessa Baay'ee jaarsa kiyya bira teesse har'a kabajaa qaba. Halkanii guyyaa qabu. Jaarsa duniyaa jaarsa kiyya jaarsa duniyaa jaarsa kiyya jaarsa duniyaa jaarsa kiyya jaarsa kiyya jaarsa duniyaa kamtu jaarsa kiyya jaarsa duniyaa jettee sumaa dubbatu sin dhagayna. Sa'eessaan jaarsa duniyaa jettee isa dubbachuu. Maki jiraaj maki Hey, hey, jiraaj jaarsa duniyaa isa jaarsa kiyya eessa jaarsa kiyya qabi miila si wal miila si qabi duniyaa jinni. Duniyaa isa beekta. Amma Duniyaa beekta. beekta. Tamma na Duniyaa dura beekta. tamma dura na goota isin Amma dura isii goote san Isin irraa ni kafalatee dagatte. Miila si haala. Ni dagatte. Abdi abdi Eessatti dhageeffadhu. Haa nyaaraa haaddatee. Irraa mura kutee. Deebisi. Akka buuticha bakka akka buuticha akka buutii. Taqaanii alaachitee deemtu. Taqaanii alaachitee deemtu. Miilli na jise. Miila san miila. Irraa muru irraa muru irraa muru. Irraa muru. Abdi jaarsi hin deebisu. Abdi jaarsi. Irraa muru tolchi. Amma dhageeffadhu. Edaa harkaan sirra qaqqabi yaanaa shidaa. Kana keessa waa jira Edaa lamas kana harkaan keessa. sirra qaqqabi. Harka kun olaas. Baas. Ammoo tana afaan inni Abdi anuun. si fuudhe. Eenyu? Abdi jaarsa fayyaa. Anis akkuma si fuudhe sanin na fuudhe. Jaarsa fayyaa. Olji olji. Jaarsa biyyaa isa amma ni Harreedha. Harreedha. Akkana Karaan. Us. Wallaahi isii tana. Ammallee immoo. Ichi buuteen isii godhu taga. La isii dhageeffadhu. Ichi buuteen isii godhu. dhabama. Wallaahi yoon ani Dhaabama isii isiidhaan dhalaa takkallee if jalaan muriin dhalaa ganaa takka ol godhatee Dhaabama fuula isii keessa godhe. Dhaabama isii godhe. If jalaa himu jaarsi jibbeetiin jira akka feete firaa dhorkinaan jee. Bara amma waan nuti dhageeffadhu duraanis isarraa qaanfadheeti malee Isin qaanfannu kalaas. wanni isarraa Jaarsi isii qaanfachiisan jibbee jiru. ilmoo sii fudhatee kute an tanatti naa jedhamu intala xiqqoon fuudhaa jee dhiisee kute. Dhiiruma Boosa dhiiruma galiitu osoo waan nan nuti jiru hojjechiisaa wantiidha. dhiira biraa filatte jee dhiisee kute. Amma gurbaan kun yoo silaa isii ajjeesee osoo jiraachuu baanne. Eenyu? Ara eenyurraa Kanaafuu eenyurraa lubbuu isinii baasa. magaalaa kana keessa. Dhiira gaa garuu dhiira ariifa. Dhiira ariifa. Badookkee isiitiin. Mootummaa sodaateeti sababa kiyyatti sababa isii tanaan lubbuutti hin dhabu jee ilmoo sii fudhatee ilmoo isaa fudhatee kutee. Ilmoo isaa Yoo nan jaarsa keenaa intala xiqqoo ililililil godhee akkasitti Eessatti isin oduu ijatti abdii illee heerumeetu. argiteessu. Ijatti. Tamam. Shurufkaa isaatiin Walubantiin argiteessu. jaarsisee faras magaalaa biitti tiyya tamam. Ammoo jaarsa duniyaatiin fudhattee. Beektu. Jaarsa duniyaatiin fudhattee nagara biyya yeroo ta'e hin gubin. Duniyaan beektu. Maaltu si irratti nuti jechuun duniyaadhaaf as gadi jira. Haqaaf haqaaf. Jaarsa namaa akkamitti jaalladha Abdii jedha. ilmaan sadi duniyaa. Jaarsa namaa akkamitti Sooshaal miidiyaa jaalladha. irratti agartee jechuun abdii jaallataati. Okay. Abdi duraan jaarsa kiyya. Barbaada. Booba. Isaatiin as dhufe barbaada isaa. Abdii jaarsa kiyya. Barbaada keessa. Dubbii miti yoo sana. Hinji. Tamam. Odoo nan jiru fuula kee dura teessee abdii jaarsa kiyya. Girmaa takka dhabbee. Duuba jaarsa. Girmaa takka dhabbee. Jaarsa kiyya jaarsa kiyya. Naashita. Amma Ni du'e tanan. amma isii Ni du'e. Qabi mataa kee. Dhageeffadhu. Qabi mataa kee. Wanti biratti jaarsa kiyya ni du'e nan keessi jaarsa kiyya narraa fudhattu. Jaarsa kiyya kasina ati si qabu sana si dhiisee si biraa kute. Hin barbaadu intalma akkas Si barbaadu akka feetetti irraa dalagii jenna. Kunoo chaanaala isaa jala Yaasmin Tuub jaadha qalala. Intaluma akkanatti mana keessa na Yoon an jaarsuma keessa ilililililil godhee dhalaa biraa sin baasin odoon ati jaarsa duniyaatiin barbaadetu dirree tanatti haftee kam taate. Nallaalin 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 fuula keessa nallaalin ija galata hin qabne. Fuula keessa maal silaante isarraa fuula keessa silaante tun. Fuula si Fuula keessa isaan silaante. Edaan harkarra qaqqabee bar jaarsa siin irraa kabajee. Ede bar kabaja Jaarsa dhageeffadhu. siin irraa qaanfadhe. Atoo hin taane maaliif akkana na laalta fuula keessa? Tunoo tunoo. Maaliif na laalta? Maal hafee Moo ulee ulee kanaatu isin dhukkubse moo? Kiyya san isin dhukkubsine? Isii arra bara. Kiyya san isin dhukkubsine? Kiyya san isin dhukkubsine? Isin Ta isin isii dhukkubsine? goote san baat torbaan meeqa. Mana kanatti hidhatanii duniyaa sitti cafeexanii bara. Ani takka si cafeetan san isin dhukkubsine? Isheen eegaa Naashida. Akka walii galtee. galtanii isinillee maallaqa kiyya nyaattan na gara galtanii. Meeqa naa nyaatte? Sinumarraan kafaluu ta'a. Wallahi Doolaara meeqa nyaatan? Rabbi si ajjeesu. Miila baatu siraa jitaa miidhagdi. Miila siraa jite. Gana siraa jitu. Dhiiga sirraa yaa'u jiru. Dhiiga siitimi dhiigaa Maal namni dhiigaa kana? ifirra fincaansisuu ta'a. Awoo dhageeffadhu. Ifirratti Dawaan gara isinii jira. Ija keessa lalaale. Dawaan isinii jira. Lalaale. Dawaan isinii jira. Miidiyaa kana argarte sababa keetiin akkana ta'u jira laa. Eenyu? Abdi jettee abdi yaani. Abdummaa uummata yaani. Waa'ee saameen akkamiin ta'a? Si qeensa? Fardi. Maal jedhee tattee maal jedhee maal jedhee maal jedhee maal jedhee maal jedhee sigi jala sigi jala. Akkana. Doolaara 2000 keessa san dhabdee kaayisantuun abdii si dhabdee maallaqa Abdi dhabdee dhabe jaarsa kiyya dhabe maallaqa kiyya dhabe mee akkamiin waan takka Eenyu? Eessatti? Ati jireenyi kee harka duniyaa keessatti tumamtee galgala irraa ulee takka takka argattee lubbuu tee si baasee Eenyu? Waan isin taate hin beektu. Waan isin taate hin beektu. Waan isin taate hin Hanga beektu. kana nama na bitee magaalaa Haa sana isin keessa nama irraa daleessi. dhageeffadhu. Isin qaama qullaa akkasitti qilleensa gubbaa isi dhaabudha. Qilleensa gubbaa. Mee dhaabu waan takka gaafadha. Urjii osoo hin Hooy. Hordoftoota uummanni. Faraan urjii osoo hin ergee jime. Saayiba alaa urjiisuma. Hayi. Isuma hin beekta si Ati qeensa. akkanatti ilaaltee nagartu. Dhalaa guutuu. Jirii sumaan natti erge dhalaa guutuu sumaan natti erge. Isuma mujrima. Kana hunda maallaqa nyaachiste. Abdumaa jecha. Bar isaan jalaa dinnaan dhageeffadhu. Kan abdi jecha mataa kiyyaa waliin dhaban ajjeese asitti. Isaan jalaa dinnaan as garagalanii jira kanaan bar. Teetuma qabrii galta malee abdii shaayii nagartu. Manaa Manaamaan Yoo inni manaa maal sun dhufe anaa ifa ajjeesa Mee bakka. fuudhee fuula kan dura fidu yoo inni sin fadhu jeekam taate. Ishishee. Abdii jiba dura na dhaaba afaanuma kamiin jettaa afaanuma guuttattee dubbatta. Harka isuma tana. Abdii jettee dhimma doolaara maallaqa xaana kana guutuu raftee. Kuma meeqa dhabdee mee abdi? Meeqa baatee Asumee naa wajjii wajji jiraachuuf mee wanta kan gaafadha dhaabu naa wajjii wajji qashtiye naa duniyaa wajjii wajji jiraachuu fayyadamu duniyaa wajji jala ariitee Anaan ishee abduman fedha feetu jiraadhu feetu du'i. Walumaan jiraata. naa wajjin jiraachuu feeta. Maa dakalli anaan abdiin fedha anaan abdii qofan fedha. An abdii miti qeet je duraa baatee lubbuun si baasaa hin jira hin ji hin ji hin ji abdii fedha qomannaan jette afaan guuttattee Bari siin bar ganaadhaa bar. Duuba ati sii jaarsa anaaf jaarsa. Allahu akbar. Yaa Faraan ni ajjeesa. Yoom dhageenya Awwa miyyoo dur dhala baata malee anfaraan miyyoo dur ta'aa eegi gaan booda. Isii tana dhageeffadhu. خلاص isii tana lubbuu asii baaseetuma wallahi ablee akkana fuudheetiin garaa sii keessa baasa خلاص kana biraa gayyaa isin guutuu Yaa naafisi wal dhiisaa bakka خلاص Isii dhageeffadhu. Naafii isii wal dhiisaa. Isii Mee bishaan moo kana dara tokko. eenyu bishaan maali? Mana laala. Bishaan duudaa nama meeqa akkasitti abduuddee na dhuqee sababa keetti dhukkubsadhee baryaan tan haadha. Duuba yoom du'ellee rabbi sin dhiisu eebara. Eenyu argaa hordoftoota fi kabajamtoota kiyya intala tana ammallee ammallee argaa waan isin jechaa jirtu. Mana mootummaa sin geessu. Hidhaa sin geessu. Ati galgala irraa ulee si faxarsiisuun qaba. Bas. Galgala irraa ulee faxaruu qabda. Akka ulee na faxarsiistee guyyuu namatti na tumsiiste san dhalaalee tana tamaam. Galgala irraa ulee faxaruu qabda. Osoo addiyootuuti jaarsa kee dhabdee ilmoo ta'e dhabde ati silaalaa tasammaa fudhatanii jedhanii itti qofne. Kasaaraa sin gara hundaa. Tamam. Kasaartee. Hayyee jaarsa kee ijatti nagartu abdii duniyaa leenca kana qabaa ifis hin dhiistu. Duniyaan if bira raftuu hin jirtu. Duniyaan if bira raftuu hin Oromaatiin jirtu. abbittee tana keessa hin jaarsa kee takka godhee fi fuusa. Wallahi niin kalaa akkamiin isaanii siif isaanillee waliin. Akkana akkana eenyu bal. Gaafa kophaa si Yoo jarumaatiin abbittee tana keessa jaarsa kee inni haa godhee fi sin garsiisaan tana haadha ra'u. Walubantii xiyyaa fi. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyya argaa kun akkanumatti argaa. Anaa sirraa dalaguu ta'a. Isii irraa dalagee Yoo isii takkaa dhalaa argatte si Akka miilli narraa jitee. gana asirraa jirtu gana asirraa jirtu ta'a gana asirraa jirtu ta'a. Barati hanga silaa Hayaata isii dammartee maqaa abdii hanga tokkoo dhiistutti sin dhiisu. Galgala irraa eegulee si maqaa. Hayaata isii dammarteeti. Tamam. Abdi maqaa hin dhoyta. Abdi maqaa hin dhoyta. Abdi maqaa hin dhoyta. Isa takka isa fuula kiyya dur bidoonni. Abdi jini us. Afaan kee olii qabi. Maqaa abdii. Afaan kee olii qabi. Maqaa abdii odoo. Afaan kee olii qabi. Tamam. CJA illee jaarsa kanaa daqiiqaa takkaaf maqaa isaan kaasuun qabnu. Eenyu jettee? Na arrabsiisanii maal gochuu? Jaarsa kee ammuma booda ammuma booda. Yaa takka fuudhee isa bira sin geessaa fuula isaa dura taa'ee gaafa inni dhugumaan Abdii yaa biyyaa miti. jaartii isaas waliin isinii dhumattee jirti. Abdii yaa biyyaa miti duniyaadha. CBC waliin dhumattee jirti. Ogaasan Gaafa Gaafa sani murteen tiyya eenyaa bitee. Boolla sii qoteen si eegu jira.